Allahi barakaatu. Baga Rabbiin bara 1443n Ramadaanaan si dhaqqabe. Baga walumaanuu nu dhaqqabeen isiniin jaa. Abshir. Okay, gaafiin kiyya kan har'aa Ramadaanni siif maali? Ramadaanni anaaf waa hedduudha, akkaan jee ibsu hin qabu. Ramadaana jechuun baatii kheyrii jechuudha. Ramadaana jechuun baatii miskiina itti gargaaran jechuudha. Ramadaana jechuun bakka akka wanni inni itti ibsamu karaa hedduun jechuudha. Ramadaana jechuun Ramadaana keessa rahmanni jiru, keessa ibiddarraa bilisoomuun jiru, keessa karaa jannataa jechuun itqun minan naariin keessa jiru jechuudha. Ramadaana jechuun waa hedduu gaa, waan kana takkaa lama jennee ibsuudhaaf ni ulfaata. Waa hedduudha inni garuu. Okay. Gaaffiin lammaffaa immoo Ramadaanni bara kutee akkam ture siif? Ramadaanni bara kutee bareeda, homaan jiru, garuu habaranaa kun alhamdulillahi bifa gaariidhaan dhufaatiin isaatis waa hundafu beektaa dura akka himamutti khayriin fuula hammaattee dhufti jaanii, habaranaa kun fuula tolee dhufe jechuudha. Mashallah ayya. Okay, gaaffiin itti aantu hoggaa furtu furaa jechuu eessa furta, masgiida moo mana? Inshaallah hoggoggaa garuu masgiida irra baay'inaan masgiduma furraa, garuu hoggoggaa magguu takka takka jechuudha. Manattis furuun ni danda'ama. Maaliif kan baay'inaan masgiida furtuuf fakkeenyaaf? Baree waa garuu masgida furuun waan bareedaadha. Maali, masgida kanatti khayrii adda addaatu jira. Masgida furuun waa hedduuf gaariidha jechuudha. Maaliif, namoonni walitti dhufuu jira, du'aayii godhachuu jira, waa hedduudha. Kan qabnees ni nyaachistaa jechuudha. Miskiinaa jira, rakkataa jira, waa hedduu ni gargaarta jechuudha. Inshallah. Soomana soomanuuf maaltu nurraa barbaachisa? Soomana soomanuuf wanni nurraa barbaachisu akkuma ergamaa keenya sallallahu alaihi wasallam jedhanii, soomanni dhufee jechuun Ramadaanni dhufee hogguu jedhan mana tottolfachuu, waan adda addaa tottolchuu beekna nuti. Ramadaanni dhufee hogguu jedhan maali, dura qalbii teenya tolchuudha, qalbii teenya xaaruudha jechuudha. Ramadaanni kun waa hedduu nurraa barbaada. Baatii keessa Quraana qaraanu, baatii keessa Quraanni buufame, baatii keessa hulaan azaabaa cufamtu, hulaan jannataa banamtu jechuudha. Kanaafuu du'aayii godhachuu, waaqa namoonni ni jiraame, waan adda addaa, bashannana. Namni tokko tokko akkamitti beekaa Ramadaana? Bakka baatii bashannanaa, baatii nyaataa dhugaatii beeka. Ramadaana jechuun kana jechuun, Ramadaana jechuun baatii ibaadaa, baatii Quraanaa, baatii keessa khayrii adda addaa dalagatan, baatii khayra dhukkubsataa gargaaran, miskiina gargaaran jechuudha. Saniifuu kanuma hundaafuu warra khayrii irraa buufatu nu haa godhuun isin. Amiin, amiin, amiin. Okay, jazaakallah obboleessa keenya. Hawaasa si daawwatuuf bagatti isiniin ga'ee afaan beektuun nujiin. Wallahi baga walumaanuu soomana kana baga Rabbiin waliin nu ga'e. አማርኛ የምትሰሙትም እንኳን አደረሳችሁ እለዋለሁ። በቃ baga Rabbiin በረመዳን ወር በዚህ ወር እንኳን አደረሰን። Maashaallah. Barakaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Baga Rabbiin guyyaa Ramadaanaatiin si gahe. Masha Allah, walumaanuu baga ittiin nu gahe. Gaafiin koo kan dura Ramadaanni siif maali jetti? Ramadaanni anaaf waa hunda. Ramadaanni anaaf bakka oomisha yookaan baazaara naaf. Baatiin Ramadaanaa anaaf akka baazaaraati. Baazaarri, meeshaan baazaaraa yeroo dhaabbattee yeroo itti kaatu qabdi, yeroo itti seentu qabdi. Baazaara kana keessa meeshaalee garaagaraatu jira. Kan namni irraa fayyadamu jechuudha. Kanaaf akka baazaaraa sanitti yoo fakkeenya godhuu barbaade jechuudha, waan namni beekutti. Ramadaanni bakka namni du'aayii itti Rabbi kadhattee irraa milkaa'u. Ramadaanni bakka namni qalbii isaa xurooftuu irraa fitti irraa jijjiiru. Ramadaanni bakka namni miskiinummaa isaa itti ofirraa jijjiiru. Ramadaanni bakka namni haala isaa itti tolfatu. Kanaaf Ramadaanni bakka namni qalbii isaa itti dhiqatu, namni muslimaa qalbii isaa itti dhiqatu, itti qulqulleeffatu. Baatii sanii jechuudha. Ramadaanni bakka namni sodaa Rabbiitti yeroo yookaan baatii namni sodaa Rabbiitti dabalatu. Ramadaanni bakka namni dilii itti ofirraa buusu yeroo sanii jechuudha. Ramadaanni yeroo namni Rabbii wajjin itti wal baru, yeroo kaan soduma Rabbii wajjin wal baru baatii kana keessa namni yoo nifee garte namootaan duraan farshoo dhuganilleen farshoo isaanii kan dhiisan ta'uu agarta. Kan duraan gulbee yookaan kan nama miidhu hundinuu miidhaa isaatirraa kan deebi'u garta. Kanaaf namni baay'een gara Rabbii kan as deebi'u garta. Kanaaf anaaf Ramadaanni bakkaan iimaana itti horadhu, bakkaan du'aa'ii kadhadhee Rabbi irraa itti arkadhu, bakkaan miskiinummaa itti ofirraa jijjiiru, bakkaan addunyaa fi aakhira kiyya itti tolfadhu yeroo sani naaf Ramadaanni akkasi. Okay, maashaallah. Ramadaanni bara dabree bu'aa maalii sii buuse? Maal irraa baratte? Bareedaadha. Maal seeta? Ramadaana bara dabree keessa ammoo waa hedduu waan inni himuu hin dandeenye baay'eetu jira. Kan hin kadhadhee akkas kallattiin Rabbi naa qeebale guddoo jechuudha. Rabbi naaf qeebale, alhamdulillahi rabbil aalamiin, waa baay'eedha. Asirratti himuun natti ulfaate numa. Maashaallah. Okay. Hoggaa furaa jechuun hoggaa furuuf dhiyaattu masgiidatti baay'inaan furtamu manatti furta? Masgiidatti, akkuma shari'aatitti kan itti furamu akka irra bareedaan masgiidatti furtee achiin salaatul jamaa salaatuudha. Yeroo furtu sanillee yoonii fi qabaatte timira irratti furta. Yoo san dhabde akkuma ergama Rabbii sallallahu alaihi wasallam bishaanitti furta. Yeroo furtu san du'aa'ii jettuu jira: dhahaba dhama'u wabtallat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah jettee du'aa'ii kana qaraataa jechuudha. Okay, mashallah. Okay. Soomana kana soomuudhaaf maaltu nurraa eegama? Maaltu nu barbaachisa? Soomana soomanuudhaaf waan guddaa takka kan nurraa eegamu tokko toohida qabaachuudha. Toohida gaafa qabaatte, odoo toohida hin qabaanne niin soomanii jettee soomanni sirraa hin qeebalamu. Niin salaata yoo jettee salaanni sirraa hin qeebalamu. Niin sadaqadha jettee yoo jettee sadaqaan sirraa hin qeebalamu jechuudha. Kanaaf jalqaba irratti toohida qabaachuudha. Lammaffaan toohida hoggaanii fijan shahadaa ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna muhammadan rasulullah kana qulqulleessitee qabaachuudha. Sharxiidha qabdi, arkaana qabdi jechuudha. Sharxii torba yookiin saddeet qabdi, arkaana lama qabdi. Kana beektee, yoo beekuu baattellee hojiidhaan argamsiisuudha. Gaafa kana hojiin argamsiiftee soomanatti seentee soomanni keessarraa qeebalama. Yoo kun hin jiraanne shirkiidhaa wajjin Rabbiin soomanni namarraa hin qeebalu. Kan lammaffaa salaata qabaachuudha. Yoo salaata qabaatte malee soomanni namarraa hin qeebalamu. Al-ahdu alladhii baynanaa wa baynahum bayna al-kufri tarku salaat aw kama qaala sallallahu alaihi wasallam. Baallamni nuufi yookaan nuufi ummata Rabbi mitti amanin jidduu jiru salaataa jee. Salaata dhiifnaan isaanii wajjin tokko taate jechuudha. Namni baay'een ni soommana garuu hin salaatu. Kuni dogoggora. Soommanni namaan qeebalama haala kanaan. Kana jechuudha. Jalqaba kanaaf shahadaa qabaachuu, soomana Ramadaana maali, salaata qabaachuudha jechuudha. Okay, mashallah, xumurree jirra sagantaa keenya. Hawaasaan maal dhaamuu feetaa fi Ramadaan bagatti isiniin geejjiitii nuuf dhaami gamanumaanuu. Egaa hawaasa musliimaa hundaanuu baga Rabbiin ji'a Ramadaanaatiin isin ga'e. Jiini Ramadaanaan kun akka hin taanetti akka hin kunne, jiini Ramadaanaa sii Rabbi biratti Quraana baay'ee qara'ee, Quraana yeroo baay'ee buusee Rabbi bira sii galma'e sii biraa kutuu qaba. Jiini Ramadaanaa kun sii sadaqatee miskiinni sirraa gammadee atilleen irraa gammaddu, qalbiin kan kee dasti jiru kanaan si biraa kutuu qaba. Jiini Ramadaanaa yoo duraan zaalima taate atii zulmii san dhiisee tawbatee gara Rabbii deebi'een si biraa kutuudha qaba. Jiini Ramadaanaa sii qalbii kan kee xuraawaa sun qulqulleeffatee, iimaanaan qulqulleeffatee bareeffate kanaan si biraa deemuudha qaba. Jiini Ramadaanaa kun sii haadha abbaa kan kee kaddamee irraa milkaawee haadha abbaa kan kee sirraa gammadanii du'aa sii godhaniin sirraa deemuu qaba. Jiini Ramadaanaa kun sii Rabbii kan kee istighfaara godhee, Rabbii kan kee araarama kadhatee, badii teessii hundaanuu araarama kadhatee itti Rabbiin sii araarameen sirraa deemuudha qabaa jechuudhaan kanaaf dhaama. Raghima anfun, raghima anfun, qiila man yaa rasuulallah, funyaan isaa lafa rigame kasaare hongee jee ergama Rabbii sallallahu alaihi wasallam yeroo sadi. Eenyu jennaan nama Ramadaanni itti seenee odoo Rabbii araaraman kadhatin kan Rabbiin isaan hin araaramin Ramadaanni irraa ba'ee jee. Kaanis isaa haadha abbaan isaa lubbuun jiru dhaqqabatee isaan odoo hin kaddamin, odoo jannata irraa hin buufatin haadha abbaan isaa biraa kutanii jee. Kanaaf jiini Ramadaanaa haala kanaan nurra dabruu qaba jechuudhaan hawaasa musliimaa hundaaf dhaama inshaallah. Jazakallah, galatoomii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.